Magaalaa Adaamaa kutaa magaalaa Lugot manneen barnoota bu'uura baruu tajaajila lammummaatiin ijaaraman xumuramuun haalli baruu barsiisuu jalqabsiifame. Sirna sagantaa jalqabsiisaa manneen barnoota bu'uura baruu tajaajila lammummaatiin aanaalee Migiraa, Dirree Nagaa fi Barreechaatti ijaaramee xumuramuun jalqabsiifame. Kanarratti aanaan kantiibaa magaalaa Adaamaa obbo Nigaatuu Mootummaa, itti gaafatamaan siyaasaa paartii badhaadhina magaalaa Adaamaa obbo Soorechaa Asfaaw, hooggansi kutaa magaalichaa fi aanaalee akkasumas hawaasni argamaniiru. Hojii raawwachiisaan olaanaa kutaa magaalaa Lugoo obbo Mulaatu Kabbadaa akka jedhanitti manneen barnoota ijaaruun daa'imman barnootaan cimsuuf aanaalee Barreechaa, Migiraa fi Dirree Nagaatti yeroo gabaabaa keessatti tajaajila lammummaatiin ijaaramee xumuramuun gaafii fi fedhii hawaasaa ture bu'uura taasifachuun haala baruu barsiisuu itti jalqabsiifamuu isaatiin faayidaan inni qabu olaanaa ta'uu ibsan. Akka kutaa magaalaa keenyatti manneen barnootaa aanoonni sadan qaban yeroo gabaabaa keessatti kallattiiwwan gurguddoo akka mootummaattis qabamee deemamaa jiru keessaa ariitii, qulqullina, baay'ina kan jedhu keessaa yeroo gabaabatti qabame inni guddaan guyyaa 35 inni xiqqaan guyyaa 17tti piroojeektii jechuun hin danda'ama manneen barnootaa xumuramee har'a sagantaa baniinsa irratti akka qabu taasifameera jechuudha. Kun kallattii mootummaa qabatee uummanni keenya sagantaa kana hubachuudhaan kaayyoo mootummaan qabatee deemu hubachuudhaan karoora qabatanii halkanii guyyaa dabalanii hojjechaa turanii jiru. Akkuma jedhame baajata mootummaa tokko malee uummanni fedhii barnootaa qabu, jijjiiramuuf qabu, dhaloota egeree ijaaruudhaaf karoora baafate. Kanarraa ka'uudhaan bara kanatti manneen barnootaa sadarkaa kana ga'uu ariitii guddaadhaan kallattii mootummaa hubachuudhaan yeroo kanaan ga'anii jiru jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Darajjee Tasfaayee akka jedhanitti hojiin barnootaa hojii dhaloota barsiisuu waan ta'eef akka magaalaa Adaamaatti bara kana manneen barnootaa 18 jalqabamanii ijaaramaa jiran keessaa torbee kana keessatti 4 xumuruun adeemsi baruu fi barsiisuu keessatti jalqabsiifamuu isaatiin baga gammaddan jedhan. Hojii boqonnaa qophii keessatti ganna keessa hojjennee manneen barnoota bu'uura baruu bara kana akka magaalaatti karoorfanne 19 hojjennee hojii baruu barsiisuu eegalla jennee hojii jalqabnee. Kanaaf manneen barnootaa akka magaalaa keenyaatti 18 jalqabnee 18 keessaa 4 torbee darbe hojii jalqabsiifnee har'a immoo 3 hojii jalqabsiifnee kanneen biroos fakkeenya kan ta'u manneen barnootaa fooyyee hojjettanii ijoollee kana har'a hojii baruu barsiisuu waan itti eegalchiiftaniif gaafa 3 hojii baruu barsiisuu jalqabnaa jennee waadaa walii galle waadaa sana waan milkeessaniif koreen qindeessituu kutaa magaalaa koreen qindeessituu aanaadhaa keessattuu immoo warri caalmaatti of dandeessanii zoonii siree coomaa mana kana fakkaatu waan hojjettaniif baga milkooftani. Itti gaafatamaan siyaasa paartii badhaadhina magaalaa Adaamaa obbo Soorechaa Asfaaw akka jedhanitti baga guyyaa seena qabeessaa guyyaa alaabaatiin geessan erga jedhanii booda sirna baruu barsiisuu cimsuun caba barnootaa suphuuf humnoota waloon yoo hojjenne milkeessuun akka danda'amu ibsuun dhaloota barate boru biyya jijjiiruu horachuuf barnoonni bu'uura waan hundaa ta'uu hubachuun maatiin barattootaa mana barumsichaa miidhagsuun kunuunsa barbaachisu gochuun ijoollee keessan keessatti barsiisuu qabdu jedhan. Yoo gurmoofne yoo tokkoomne yoo waloodhaan waa hojjechuudhaaf irratti walii galleetoo hojjenne akka dandeenyu kan itti argineera jechaadha. Yeroo xiqqaa keessatti xumuruu qofaa miti. Yeroo xiqqaa keessatti kan xumurreef iccitiin isaa tokkoomnee humna qabnuu fi beekumsa qabnu gama tokkotti finnee waan hojjechuu dandeenyeef jechaadha. Kanarraa maal barannaa? Waan rakkoo ta'e bu'uura rakkoodhaa akka tokkoomne ta'u akka furuu dandeenyu. Yoo tokkoomne immoo kanaa ol akka hojjechuu dandeenyu muuxannoo kan irraa arganneedha jechaadha. Miirri as keessatti argannu ni danda'amaa kan jennu san irraa horannee jirra. Labanni boruu kan biyya utuban biyya itti kenninu ol ka'iinsa biyyaatiif waadaa keenya har'a seenne galmaan gahuu danda'an kan itti horannu geessisnu iddoo kana jechaadha. Egaa kanarraa kaanee kan har'a ijaarre yeroo muraasa keessatti ijaarre akka muuxannootti fayyadamne yeroo itti aanu immoo rakkoo manneen barnootaa zooniiwwan kanaa fi kutaa magaalaa kana keessa jiru furuu akka dandeenyus humni keenya maal akka ta'ee fi maalummaa isaatis arguu dandeenya waan ta'eef uummanni keenya
galata qaba. Hawaasni aanaa Barreechaa migiraa fi dirree nagaa akka jedhanitti sababa mana barumsaa dhiyeenyatti dhabuun rakkoof saaxilamaa turan tumsa kutaa magaalichaa fi hawaasni waliin qindaa'uun tajaajila lamummaatiin manni barnoota bu'uura boruu ijaaramee xumuramuun barnoonni keessatti jalqabsiifamuun gammachuu guddaa akka qaban ibsuun galateeffatan. Tanaan dura manni barnootaa kan jiru nurraa fagoodha. Fagoo waan ta'eef daa'imti xixiqqoodha fagaatanii deemanii barachuu hin dandeenye. Achirraanis warra harka qalleeyyii ta'e kunis immoo maallaqaanis barsiisuu hin dandeenye. Kun immoo asitti dhiyaachuun isaa kun baay'isee wanna hundaaf mijaa'e. Dhuguma Waaqayyo akkuma jedhutti wanna jaalannu wanna uummanni barbaadu gammachuun uummata kanaatis akka malee gammadee jira. Ammallee itti nu haafuuf misooma gaarii nu haa ta'u bareeda guddaadhaan jira. Manni barumsaa abdii boruu kun nuuf ijaaramuuf gammachuu guddatu nutti dhaga'ame. Kanarra darbee immoo manni barumsaa kun saffisaan jechuudha. Ji'a takkaaf bultii 15 keessatti nuuf ijaaramee har'a ilmaan jalqabsiisuuf deebiseetiin immoo manni barumsaa kun barattoota hiyyeeyyiif jechuudha. Warroota mana barumsaa gilli yookiin ka dhuunfaa barsiisuu irratti hin dandeenyeef har'a garuu akka baratan guyyaa muraasa keessatti nuuf eegalee gammachuu guddatu nutti dhaga'ame. Marattis guyyaa kabaja alaabaa bara kanas yeroo 18ffaaf akka biyyaa fi magaalaa Adaamaatti kabajame akka kutaa magaalaa Lukootis faaruun alaabaa biyyattii mooraa mana barumsichaa keessatti ol baasuun kabajuun waadaa isaanii haaressaniiru.